Isin oofaa gara waan qabadhee dhufetti kan keessa jirtanii markeza Nuurul Hudaa ta'uun dagatinaa. Fataa zanaa jedhaa kolfaatii taphadhaa. Fataa zanaa jedhaa kolfaatii taphadhaa. Markeza Nuurul Hudaa waa hundatu jira. Samaaltu dhabame obbolaa Muslimaa. Quraanaaf hadiisan kan waan hundaan qophaa'e. Quraanaaf hadiisan kan waan hundaan qophaa'e. Isiniin dubbadhaa warri keessummoota kan lafoo dhuftanis kan fardaan dhuftanis kooraa nuuf hiikkadhaa. Kan makiinaan dhuftanis saffii nuuf qabadhaa. Kan xiyyaaraan dhuftanis saffii nuuf qabadhaa. Kan lafoo dhuftanis ulee nuuf kennadhaa. Kan lafoo dhuftanis ulee nuuf kennadhaa. Bakkii jirtanillee markeza Nuurul Allahu Hudaa Akbar. ta'uun dagatinaa. Guyyaan har'aa kuni guyyaa gammachuudha. Guyyaa aruuza Caaltuu fi Iliyaasii ta'uun dagatinaa. Fataa zanaa jedhaa nurraan mukaa'inaa. Fataa zanaa jedhaa nurraan mukaa'inaa. Erga gatteettanii warri koreen keessummoota hedduudha qabnaa barii kan akka Kuukeetii ammas dabalatee ammas Abdurrahmaan isin keessummeessuuf barriirra dhaabbatu isin keessummeessuuf barriirra dhaabbatu. Nyaatarraa yoo feetan gaalaa fi hoolatuuf isiniif qophaa'e dhugaatirraa feenan faantaa fi birindaan isiniif qophaa'e yoo barbaaddan bishaanis ni jira qulqulluu waa maraa aannanis dabalatee waa hundatu jira. Fataa zanaa jedhaa kolfaatii taphadhaa. Fataa zanaa jedhaa kolfaatii taphadhaa. Warri keessummoota kan lafoo dhuftanis Allahu Akbar. kan yaabbeen dhuftanis nurraan mukaa'inaa. Fataa zanaa jedhaa kolfaatii taphadhaa. Guyyaan har'aa kuni guyyaa gammachuudha. Aruuza obboleewwan teennaa baga nuuf dhuftanii hundi keessummoota baga nuuf dhuftanii. Irreen deddeebi'aa obboleewwan kiyyaa ahlan bikum afaan arabiffaatiin weelkaamtuu afaan ingiliffaatiin unkaan basalaan maxxaachuu afaan amaariffaatiin baga nuu dhuftanii afaan oromootiin baga nuu dhuftanii afaan oromootiin. Warri markeza Nuurul Hudaa qophii xumureera nyaataa fi dhugaatis hunduma qopheesse kaleessa ganamaa amirri markazaa Ummu Kaalidii kaateetiin hojjette haadha gaarii qabna. Samaaltu dhabamee waa hundatu jira. Fataa zanaa jedhaa. Waa hundatu jira. Fataa zanaa jedhaa. Erga nyaattanii dhuydanii hirkannas barbaannaan muraatiin qophaa'e teessuma barbaannaan kursilleen qophaa'e. Fataa zanaa jedhaa nurraan mukaa'inaa. Fataa zanaa jedhaa nurraan mukaa'inaa. Warreen keessummoota barataaf Allahu barsiisan Akbar. warreen keessummoota barataaf barsiisaa an addaan hin fille hundumti keessanuu kan yaamichaan dhuftan xiyyaara liinkii jedhamu yaabbattanii baga nuu dhuftan hundumti keessanuu baga nuu dhuftanii. Ammas deebi'ee gara warra aruustota lameen aruustota baga wal fuutanii Caaltuu fi Iliyaasii baga wal argattan. Caaltuu fi Iliyaasii baga wal argattan. Guyyaan har'aa kuni inni kun keessanii gammachuu teessaniin obbolaa Muslimaa hundumti isaanii sitti argaman baga wal argattan. Caaltuu fi Iliyaasii baga gammaddan. Obboleewwan kiyyaa baga gammaddan obboleewwan kiyyaa. Dhaamsa takkaan siif dhaamaa yaa uktii toocaaltii mee caaltuu mee na dhageeffadhu qaamaa fi qalbiin abbaa manaa gaarii rabbitu siif file kan diiniin badhaadhe kan ilmii baratee duraaf duubni isaa diiniidhaan bareede baguma argatte yaa uktii toocaalii hedduudha gammannee hundumti keenyayyuu hedduudha gammannee. Siifin dhaama yaa obboleettii toocaalii abbaan mana keetii inni siif qaalii ta'uun dagatinii ati isaaf firaasha inni siif uffata ta'uun dagatin. Ani hin dubbanne quraana dubbate yaa uktii toocaalii sirriitti jabeessi haqa abbaa mana keetii sirriitti jabeessi haqa abbaa mana keetii. Abbaan mana keetii inni siif gaachana galgalaaf ganamaa rakkoo jiru hunda isaan mari'adhu furmaatatti laadhaa isaan mari'adhaa furmaatatti laadhaa. Waggaa isin mudatte rakkoon garaagaraa ala baaftanii icciitii keessan hunda baaftanii himuudhaaf mee hin jarjarinaa waliin mari'adhaa furmaatatti laadhaa waliin mari'adhaa furmaatatti laadhaa. Ergaan kana Allahu jedhe Akbar. atis Iliyaasii siifin qaba dhaamsa yaa uktii toocaalii isiin siif qaaliidha haadha manaa gaarii rabbitu sii kenne alhamdulillaahi jedhiiti shakkari. Alhamdulillaahi jedhiiti shakkarii. Erga argatteerraa sonnaa nabii keenyaa baga guuttattanii baga wal argattan obboleewwan kiyyaa nutilleen gammanne baga gammaddan nutilleen gammanne baga gammaddanii. Siifin dhaamsa takka yaa Iliyaasii shari'aan afurii jetteetiniin dhugtiitiin qaalii
ittiin dubbatinii haqa isii guuti. Yooma fuute illee afran sanuu haqa isii guuti. Akka diiniititti haqa isii guuti. Akka diiniititti. Isin lachuu jabaadhaa, harka wal qabadhaa, rakkoo jiru hunda waliin mari'adhaa, furmaata itti laadhaa, rakkoo jiru hunda furmaata itti laadhaa. Siifin dhaama caaltuu tiyya qaalii, yaa kutiitoo qaalii, dhaamsa ajaa'ibaa mee na dhageeffadhu qaamaa fi qalbiin tarii si fayyada jedheetiin siif yaada. Tarii si fayyada jedheetiin siif yaada. Abbaa mana keetii sirri jabeeffadhu, inni waraqaa adii tahuu mee sirrinnaa hubadhu. Saahiba isaa sirritti kabaji, haadhaaf abbaa isaa sirritti kabaji. Waggaan nalaa galu fuula kee ibsadhu, fataa sanaa jedhi mee isa eeggadhu, fataa sanaa jedhi mee isa eeggadhu. Waggaa isaan inni illee tabiraa sirratti hin laalu. Yaa haadha manaa too qaalii jedhee si faarfata galgalaaf ganama. Waggaa inni boo'us ati hin kolfini, waggaa inni kolfus ati hin boo'ini. Rakkoo isaa hunda mee waliin eeggadhu. Rakkoo isaa hunda mee waliin eeggadhu. Amma xumuradhe warra mushurroota siif dhaamsota kan qaba warri singiloota mee na dhageeffadhu qaamaa fi qalbiin. Eessa jirtan singiloonni? Yoo fuudha barbaadde kootu gara markaza Nuural Hudaa. Allahu Akbar. Kootu gara markaza Nuural Hudaa ijoollee qacalee tan diiniin badhaate quraanaaf hadiisaan hogguyyuu eebbifamte. Quraanaaf hadiisaan hogguyyuu eebbifamte. Tokko jira tiktook irra deemaa heloo jedhee hunduma isaatu markaza hundaa keessa gadi seenee adiitti cuqaasa. Waggaan itti cuqaasu. Ati hin deebisiniif mee siifin dhaama yaa kutiitoo qaalii tan diinii barachuu jirtu mee na dhageeffadhu. Laalladhuuti fuudhii, laalladhuuti heerumi. Ilma diinii qabu atis bilaallonni laalladhuuti fuudhii. Intala diin qabdu boru si fayyaddi duniyaa fi aakiraa. Boru si fayyaddi duniyaa fi aakiraa. Jabaadhaa warri singilootaa tan diinii qabdu laalladhu. Obboleessa koo qaalii ati siifin dhaama warri singilootaa. Intala diin qabdu kootutti ilaalladhu. Ustaaziin gayadhu dafii halaalfadhu. Ustaaziin gayadhu dafii halaalfadhu. Koomantii barreessuu ga'ee ofirraa dhiisaa dhugaa isinitti himaa. Kan diinii qabdu ilaalladhu. Ustaaziin gayadhu dafii halaalfadhu. Hoggaa halaalfattee itti sawaabamta. Hoggaan halaalfatin itti halaakamta. Tana sirriitti naa hubadhu. Walalooti jallee asumatti dhaabaa. Dogongoroo jiruuf dhiifama naaf godhaa. Caaltuu fi Iliyaasii umriin of dheeradhaa bakka yaaddaan gaha. Dogongoroo jiruuf dhiifama naaf godhaa. Wabillaahi tawfiiq. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Dhugaa rabbii takfiirtaan silaa zara itti tumaan fufa. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Wallahi takbiirtaa mawjuud indana yaa Dr. Miskiyaa. Way maal jechuudha beekaa callisnee. Gorra isin dhukkubsinu jenneeti malee boo Uuree isinaa bar beekaa dhiisne boo nuti nama gurguddaan nu keessa jira. Suuta hasaasina gurratti jenneeti yeroo takka. Yeroo guyyaa sargii tana beektaa galaal. Hawaaliin hundi kaa biddufuuf ifa jeniisa. Yes salaam. Allahu Akbar. Maashaallah. Baga gammaddan boo. Liyaas inda caaltuu. Happy wedding እንኳን ደስ አላችሁ isinin jenna. Maashaallah baga gammaddanii.